Takka wallaahi sa'a takka halkan irraa ni ifa yoom akka dhi'uu deemu nama laallabe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nagaa fayyaa hordoftoonni Abdee Shoodhaa hundi keessanuu nagaa qabdan isin jecha gara Kaakumaa Refugee Campiitiin deemaa jira. Kaakumaa Refugee Campiin akkam jirti? Imallis yoo akkamii karaan akkamii? Kararraa inni isin eegala gaa'ee hundi keessanuu na hordofaa. Waan takka ta'an dagadhe biyyi tun gaa Keeniyaadha. Naayiroobi irraa gara kaampii deemaa jira. Keenya eegalle liifti irraa eegalla. Turtii gaarii! Aguma agartanitti gaammaan tana erga Naayiroobi irraa achi baheen kararraa waraabuu eegale. Amma gaa area Naayiroobi irraa erga baane jechuudha akkana fakkaatti. Dhiifama naa godha rafeetiin akkuma makiinaa seenin makiinaa magaalaa keessatti xiqqoo waan tureef nama lama irratee ture ani immoo kursi irra ciiseetu mana achumaan rafee bikkan hirriiba irraa itti dammaqe irraa hin gaa isinii waraabe. Ni raftaa bikka deemtutti naan hin jeinaadha. Haalli qilleensaa gaa amma mukkeen kana fakkaatanii karaan jechuudha. Egaa bifaa fi kalara yookaan immoo akkuma agartanitti jidduun daddabraatiin waraabe. Eeriyaan lafaa gaa taa'umsi lafaa garagaraa osuma deemaa jirtuuti lafa qullaarraa gara lafa mukaa lafa mukaarraa immoo gara lafa qilleensa hin qabnetti imalta. Qilleensillee hin jiru jechuudha. Mukni sosso'ulleen hanga dhabamu takkatti amma fakkeenyaaf naannoonni eeriyaa Kaakumaa Refugee Campiidha akkasii. Amma gaa kuni karaan kuni gana magaalota xixiqqoo akkasuma akkuma agartan kana makiinaa gurguddaa fi enaa kana hunda daddabaraa deemu jira. Magaalota xixiqqoo keessa dabraa deemu jira jechuudha. Akkasumatti gaa nu hordofaan isiniin jaa nu faana tura. Amma gaa yeroon kuni yeroo gama galgalaati aduunis kun olaal qara isii nutti as deebiftee akkana gas seenaa jirti duumessa keessa. Amma naannoo mukkeen irraa baanetti naannoo citaan qoftiin coqorsi qoftiin lafarra jiru jidduu dabraa jirra. Aduun akkuma agartanitti fuula nutti as deeffattee duumessa keessa gas seenaa akkanatti kunoo nu bashannansiisaa nu miidhachaa jechuudha nuun deemaa jirti. Konkolaataan keessi akkana fakkaata. Konkolaataan ani ittiin deeme egaa makiinaan kuni makiinaa hawaasaati. Minibaas isa jettanii biyyatti saniin hin deeme. Akkasii aduun akkana fakkaatti hedduu bareeddi gaa kaameraatu achi telefoonaan waan hin waraabeef hedduu waraabne. Akkana fakkaatti akkanatti ispiida ajaa'ibaatiin gaa duumessaa jira. Lafti bona lafti bona aaraa ka jennuun sanii bona aaraa eenyutu beeka mee namni bona aaraa beektan as jalatti nuu barreessaame. Bona aaraa yeroo warri biyya keenyaa midhaan facaafatu san jirra. Lafti tun gara gadiitiin qotamtee jirti. Taanis ganaa qotamaa jirti jechuudha. Coqorsaa fi wanni hundilleen haramaalleen goggogee jira. Bonarraa gara gannaa deemuudhaaf natti fakkaata. Almost ji'a tokko booda ni rooba jeetiin yaada. Akkasuma gaa makiinonni akkana karra dhaabbatanii karaanis akkana ispaaltii irra deemuu jirra gaa'ee kana maddii kun lafuma agartee haaluma qilleensaatiin isin garsa jeetiin viidiyoo kana isiniif waraabe. Egaa akkuman dura isiniin jeesanitti teessuma lafaa bifa garaagaraatiin teessii amma tun teessuma muka qabduudha. Wanni tun akka waan paarkii natti fakkaatti. Jaldeessa faatu keessa jira waan akka kuruphee, gadamsaa, bosonuu bineensota akkanaatii keessatti argaman natti fakkaata. Asiin gaa lafti jiituudha xiqqashoo lafti jiituudha akkasitti hin goggoyne. Kanas gaa miidhachaatuma gaa amma yeroon tuni gara galgala sa'aatii 11 12 deemaa jirra. Akkasittiin gaa kanas waraabe haalli qilleensaa kun hedduu nama ajaa'ibsa. Teessumni lafaa gisee karaa kana deemtu hedduu nama ajaa'ibsa jidduu jidduudhaan gaa dabraatiin waraabe bishaanis xixiqqaa laggeen xixiqqoo. Fuula duraammaa waraabinii kaameraa cinaacharraa waraabde jettanii warri jettan amma gaa jidduun dabreetti kun waraabaa jira. Wanni fuula duraanii waraabiniifis naaf hin mijaa'u. Kursiin ani irra taa'e kursii cinaacharraati. Amma gaa ganda xixiqqaa ganda karaa maddii yeroo dabarros gaa Waraabaatiin dabru jira. Konkolaataan kun, makiinaan amma asitti argartan kun immoo na ajaa'ibsiiti. Maaliin akka deemu jiru naa galuu didee. Mee namni beektan waan kana jalatti nu barreessa. Ohuma inni deemuu jiruunitu naa galuu dideen waraabee. Mee ilaalaa, makiinota fe'inaa gurguddaa kana karaa cinaa dhaabbatan kana, waan isaan deemaniin, keessattuu warra dabran san jechuudha. Wanni isaan deemaniin naa galuu diddeetiin, maaliin akka deeman, jenereetara fakkaataa, jenereetara sii miti. So warri tiraaka ooftamee, warri tiraaka, ijoolleen delivery dalaydan, biyyarraa biyyatti transit gootan meeshaa, mee waan kana nuuf himaa. Maali? Kontiinara kun amma kabira dabraa jiru kuni kontiinara, kunis kontiinara. Garuu kareefu jalqaba irraa eegalle sun maal akka ta'e, waan kanallee maal akka inni ta'e hin beeku. Waan maraa tana shiboo fakkaatti, garuu waa shiboo miti. Wanni tun yeroo baay'ee yoo cittee haanni isii kutame konkolaataa makiinaa hundi ni cabsiti. Waan hedduu kiiloon isii ulfaatati na fakkaata. Makiinaan guddaan kun abbaa sadi faa qofa fuudhee deema jechuudha. Isii sana abbaa sadi qofa fuudhee deema. Kunoo waan kanan baanaa, wanni akkanaa kun maali jiran? Wanni amma bira kunne kun maali? Kunoo kana laal, kun maali? Na dhibde laalee, kun maali? Laal, kanneen maali? Kontiinara sii miti, maali wanni kun? Naa galuu dide, ani maal akka ta'e naa galuu dide. Ajaa'ibeetu mangaa akkasitti isiniif waraabee. Waan hedduu nama ajaa'ibsiisan, wantoota garaagaraa agarta karaa kanarratti, waan hedduu nama ajaa'ibsiisan jechuudha. Keessattuu biyya Keeniyaa tana keessatti waan hedduu nama ajaa'ibsiisu agarta. Bikka kanas magaalaa xiqqashoo takkaa jira. Magaalaa xiqqashoo tana gaalaaleetiin manni xixiqqaa tokko uummata ajaa'iba ajaa'ibaa tokko keessa jiraata. Amma akkasumaanuu gas station ajaa'ibaa qabanii. Kunoo ammas gara bikka biratti dabarree jirra. Amma lafa biratti dabarree jirra, lafa ajaa'ibaa ta'a adda dabarree jirra. Lafti Keeniyaa waan isin ajaa'ibu raareedha. Irra guddaan isii raareedha, garuu oloo fi gadoota qabdus ni jirti, ganaa itti chaana. Hallayyaa ajaa'ibaa barta gara Diredawaa gizee deeman, maal jaaniin gaa, maqaa isiidha. Dagadheetiin jira. Hallayyuma sani gaa bara hallayyaa ajaa'ibaa tana keessa dabarta. So waan ajaa'ibaa ajaa'ibaa hedduu agarta. Asumaanuu dhiifama nu godha, saayimni keenya tokko gaa karaa diree dawaa kan isin geessan dhangaggoodha jechuudhaan naa hime. Amma iddoo ajaa'ibaa takka dhufne, bakka lafti dhukkee qofaa takka, bakka waa takka dhukkee fi makiinaan fe'inaa kun itti goree aara baafatee dabru takka dhufne. Magaalaa xiqqoo takka natti fakkaata, wanni waan addaati. Waan ajaa'ibaati. Osoo viidiyoo waraabaa jirru gaasiin tokko daabboon afaan dhiiba. Tanallee keessumatti dhaggeeffachaa saayiba akkanaa warri qabdan. Akkasiin isiniin jaa, kunoo gaa makiinaa goommaa 8 ka dur jennuun ka goommaa 12 kanneeni kana biras dabraatu magaa deemaa jirra. Haalli lafaa gaa akkana fakkaatti. Biyyi Keeniyaadhaa tun, by the way, makiinaa heddummaatti akka malee, makiinaa fe'anaa kana faatu karaa dheeraa heddummaata. Akkasii kanas dabraatu magaa laggeen goggogaa fi jiidhaa jidduu isinii waraabaa deemaa jirra. Kaakuma dhiyaachaa jirra, nu obsaa. Wallahi nagaa, alhamdulillah. Asittis gaa midhaan kararra guuran kanaatu na ajaa'ibsee viidiyoo tana waraabee. Midhaan amma bira kuttan kana kararra tuttuulan, eenyuuf akka kan nu tuulan na dhibde. Wanni kun midhaan immoo maali jechaatiin gaa viidiyoo kana isinii waraabee. Mee ittiin mildhadhaatuma ittiin bobbohaaraa gaa kara kaakumaa gaa jirra. Amma kaasitti agartan kunis gaa Lake Nakuruudha, bishaan tokko gamasitti hojii agartan laal, bishaan Lake Nakuru jaaniin gaa kanalleedha. Meen walaalaa gaa hunda isiidhaa tartiibaan laalaa, itti miidhachaa tuma ittiin bohaaraan isiniin jaa. Gaa lafti akkana fakkaatti, haalli qilleensaa taa'umsa isiitii wajjin akkana fakkaatti. Wallaahi bifti bifa ajaa'ibaati. Asumatti gurraachomti, asumatti adda, asumatti baddaa taati, asuma badda deree taati, asumatti gaa jiddu gala taati, asumatti barahaa taati, waan ajaa'ibaati. Meenuma daawwadhaa laal, gara sitti achi laal. Kunis bakka itti aara baafatanii, aara baafannaa jechuun iddoo itti aara baafannaatti bishaan qabdi lafti tuni, garuu akka baraa jirti immoo bishaan illee qabaattu. Lakeidha, lake jechuun haroo, haroodha, bishaan ciisu jechuudha. Bishaan ciisu kana kunoo akkana jira, waan ajaa'ibaati wallaahi. Meenuma daawwadhaa. Amma gaa kunoo asittis laal, duumessi gaa aduu tana irra rafeet, aduunis duumessa keessaan akkana gad dhimmisaa jirti. Akkuma isin agartan kanatti ifaa bareedaa tokko achirraas mul'ata gaslaa. Kaameraadha taate malee silaa gartee qaamaan dhuftanii gartanii biiftuu waan isin fakkaatu taseensarra jirtuun jechuudha. Waan ajaa'ibaati wallaahi. Numa daawwadhaa mee isin. Manni hin qabqab. Karaan raajii qaba gaa. Mee fooqii xiqqoo tanas miilladhaa. Fooqii miila afuriitii, fooqii miila afurii kuna laal laal. Giriinii tana jechuun waan ajaa'ibaati bar. Waan ajaa'ibaa. Miilladhaatuma bira kutaame das nama jetti wallaahi. Galgala amma bikka Naakuru hoteela xiqqaa takka bira jirra. Bakka itti namni hafuura fudhatu jira jechuudha. Makiinaan hundi dhaabbachuu jirti. Bakka kana hafuura fudhachuu jirra. Lafti gaama sa'aatii almost gara sa'a takka halkanii na fakkaata. Sa'a takkaaf daqiiqaa 7 jirra. Halkanirraa sa'a 7f daqiiqaa sa'a takkaaf daqiiqaa 7tti lafti akkana fakkaatte jechuudha. Akka halkan san hin jirtu ni ifaa jechuudha. Gara baharra waan jirruuf baatti achi deemu jira. No, sorry, lixatti achi deemu jira. Lixatti achi deemu jira. Lixarra waan hin jiru akkana karaanis akkana gaa'e karaa guddaa cinaa jira jechuudha. Akkana amma sa'a takka halkanirraa amma sa'aan tun halkanirraa sa'aatii takka jirra jechuudha. Sa'a takkaaf daqiiqaa 7 jechuudha. Akkana lafti akkana fakkaatti akkana jirra. Anis gara kaambiitiin deemu jira. Kaakuma refugee kaambiitiin deemu jira. Ni ifa ga'an hin beeku wallaahi sa'a takka halkanirraa ni ifa yoom akka dhiibu deemu nama laallabe. Ifu jira ammallee jechuudha. Halkanirraa sa'a takkaan akkana jira. Makiinaaleen akkana dhaabbattee nyaata nyaatanii deemanii akkas.